Sanbata guyyaa gabaa magaalaa Ambootti akkaan beekamu yeroon manaa ba'u gara naannoo sa'aatii 4 ta'eera. Anaaf guyyichi guyyaa boqonnaa koo waan ta'eef barfadhee ka'een beellama hiriyoota koo waliin kaleessa qabanneettan deemaa jira. Daandiin guddaan karaa bitaaf mirgaan namaan guutameera. Kaan bitaan kaan karaa mirgaan akka waan hiriirri jiru imalu. Dubartoonni meeshaa gurguraaf manaa fuudhanii ba'an guduunfaan qabatanii kaan re'ee foolaa harkisaa magaalittii ho'iseera. Baay'ina namaatiifuu daddafee imaluu hin dandeenye. Deemsa koo keessa naannoo koo xiyyeeffannoon ilaaluun ammoo amaleeffannaa koo yeroo ijoollummaa kootii kaasee ana waliin guddateedha. Osoo dhuman deemaa jiru gadi jedhee kophee koo yoon ilaalu qulqulluu miti. Osoon bakka beellama kootiin ga'iin kophee koo haxoofsifachuuf ijoollee kophee qulqulleessitu jaan barbaadu eegale. Mucaa harka tokkoof miila tokko qofa qabuu fi harka tokkoon kophee qulqulleessu argee jennaan qalbiin koo achitti hafe. Deemeen fuuldura isaa bakka namni taa'ee kophee haxoofsifatu taa'e. Ani yaadaan badeera. Mucaan kun balaa maaliitiin harka isaa tokko dhabe? Miilloo maal ta'etu raacite? Akkamiin akka garaa isaa socho'ee hojii hojjeta jedhee osoo hin yaadu waan kophee ittiin qulqulleessuun bakka namni miila isaa kaa'ee kophee haxoofsifaturraa rurrukutee na dammaqse. Dhiifama jedheen kophee koo haxoofsifachuuf bakka isaaf malutti miila koo erge. Inni daddafee hojii isaa hojjechuu malee haasa'us ta'e yeroo isaa gubuu akka hin feene irraa dubbifama. Ani immoo waa'ee isaa beekuu fi isa waliin haasa'uuf ariifadheera. Akka inni xaa'ee fixeen birrii 100 itti hiixadhe innis hanga gatii harka isaa keessaa fudhatee naaf deebisuuf natti hiixate. Fudhachuu dhiiseen isa jajjabeessuuf akkan kenneef itti hime. Na galateeffatee hojii isaatti fufe. Dhiifama yeroo tokko eessattan si beekaa jechuun waanan si beeku natti fakkaatte. Anoon beeku tarii na beekus nama na fakkaatu beekus dandeessa. Haasaan isaa akkana caalaa nan gaafatii ni fakkaata. Ani garuu ittuma fufeen gaafadhe. Maal taateetu akkas taate? Fuula isaarraa waan haaraan argine akka boonuu ta'e. Sababa isaa dhaga'uu barbaaddaa? Naan jedhe. Eeyyeen. Achi yoo naaf gadduuf immoo na gargaaruufi waanan deebisuufan dhabe. Dhugumayyuu maaliifan seenaa isaa baruu barbaade? Osoo natti himee immoo maalan godhaaf jedheen of gaafadhe. Omaa gochuuf hin danda'u garuu seenaa isaa barreessee akka dhaloonni irraa baratan gochuun immoo gahee koo baachuun ayyaana. Anillee maalan siif godha? Garuu seenaan kee nama barsiisuu danda'a. Namoonni abdii kutan seenaa keetiin abdii horachuu danda'u. Kanaaf yoo xiqqaate seenaa kee barreesseen dhalootaaf ka'a. Fuula ifaatiin natti haasa'uu eegale. Kanan dhaladhe asuma magaalaa Ambootti. Kanan baradhes hanga sadarkaa lammaffaatti asuma magaalaa kanatti. Yuunivarsiitii Amboottis digirii koo jalqabaa barachaan ture. Gannaa fi yeroo boqonnaa koo hojii garaa garaa hojjedheen of barsiisa. Maatiin koo harka qalleeyyii waan ta'aniif isaanillee deeggarsa barbaadu. Osoo haala akkasiin barachaa jiru yeroo fincilli diddaa garbummaa akka biyyaatti eegalame keessa anis akka dargaggeessa tokkotti dhimmi biyya koo na ilaallata jedhee adda durummaan hirmaachaa tureera. Kana keessatti miilaa fi harka koo tokko dhabeera. Kun ta'uu isaatti guyyaa tokko gaddeen beeku. Kaayyoo kooti waan ta'eef kaayyoo koofan waan ta'uu qabu ta'e. Amma biyyattiin boqonnaa jijjiiramaa keessa jirti. Kanaaf harkaaf miila koo dhabuun koo akkasumaan miti jechuudha. Bu'aa buuseera. Barnoota koo ammasitti fufeera. Gidduutti sababa dhukkubaatiin adda kuteera. Hanga yaalamutti amma garuu nan xumura. Kunoo akkana argitu harka tokkoof miila tokko soon qabu garuu haati koo wilcheriin bakkan barbaadu na geessiti. Anis hojiin hojjechuu danda'u nan hojjedha. Ajaa'iba! Boo'uu kajeelee akkaataan itti boo'uun dhabe. Hamilee isaatu na dinqe. Anattuu hamilee biraa hore. Garuu nuti namoota uummata Oromoof lubbuu isaanii qaalii wareegan qaama isaaniitti dhaban hagam beekna? Hangamis deeggarra jedheen of gaafadhe. Oolmaan koo Sanbataa hiriyoota koo waliin waa'ee namoota Oromoof oolmaa oolanii yaaduu fi akkamiin akka deeggarru mari'achuu ta'e oole.